Akkam nagaa isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota Oroom Samsung tutorial jechuudha. Egaa barruu tokko kan barreessee booda itti dhiiseen gara viidiyoo kanatti jijjiire jechuudha. Sababni isaa namoonni hedduun barreeffamaan ani barreessu irratti yaada akka nuuf galu viidiyoon nuuf dhiheessu yookaan viidiyoon nuuf haa dhiyaatu jedhuutu baay'ata. Kanaafin viidiyoo kana qopheesse jechuudha. Akkasuma barumsi viidiyoo tana keessatti agarsiifamu baay'ee barbaachisaa waan ta'eef kanaaf viidiyoo tana hiriyoota keessaniif sheer akka gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Mata dureen barumsa keenya iccitii jabaa WhatsApp irraa jedha. Akkuma beekamu namoonni hedduun mobaayilii isaanii yoo guute waan haaraa gadi buufachuuf jecha kan duraanii of jalaa haqu jechuudha. Keessaafuu viidiyoo osoo haquu hin jaalatin dirqamanii wanta haaraa san buufachuuf jecha viidiyoo akkaan barbaadan kan of jalaa haqan illee ni jiru jechuudha. Garuu WhatsAppiin nuti kanaan dura ergaa garaagaraa ittiin waliif dabarsuuf fayyadamaa turre rakkoo kana furuuf furmaata ta'ee argamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf WhatsAppii fayyadamnee viidiyoo ulfaatiin yookaan saayiziin isaa meegaabaaytii 100 tahe gara meegaabaaytii 20 yookaan 20 gaditti gadi hir'isuu yookaan xiqqeessuu dandeenya jechuudha. Egaa kun waan baay'ee barbaachisaa ta'edha. Viidiyoo meegaabaaytii 100 gara 20tti gadi hir'ifne jechuun yookaan 20 gaditti hir'ifne jechuun viidiyoon sun bakka kanaan dura qabatee jiru irra harka 80 akka gadi dhiisu taasifnee jira jechuudha. Mobaayilli keenya firii taha jechuudha. Warroonni mobaayilli keessan amma guutuun isin rakkisee yookaan immoo appilikeeshinootas tahee wanta garaagaraa isiniif daawunlood godhuu dide yoo viidiyoolee hedduu mobaayila irraa kan qabaatan taate karaan amma isin agarsiisu kanaan viidiyoolee san hunda isaanii saayizii isaanii san gadi xiqqeessuu dandeessu jechuudha yookaan mobaayila keessan irra osoo jiranii akka waan mobaayila irra hin jirre isaan taasisu jechuudha. Waan baay'ee barbaachisaa yookaan waan baay'ee gaarii ta'edha. Kanaaf akkana waliin turtan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Jalqaba irratti viidiyoon amma saayizii isaa yookaan bakka inni qabatu san gadi hir'isuuf deemnu kun ni hir'ata moo hin hir'atu kan jedhu akka nuuf galuuf jechuudha. Cheekii gochuudhaaf jalqaba gaalaarii keessa seena jechuudha. Viidiyoo san bira dhaqna jechuudha. Itti aansuudhaan viidiyoo san irratti sakandii 2 gadi qabneeti haala kanaan raayitiitti goone booda asitti tuqaa 3 tana ni tuqnaa jechuudha. Itti aansuudhaan dhuma irratti details kan jedhu kana ni tuqna. Akkasuma viidiyoo saayizii kana asitti nu barreessee jira jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoon kun saayiziin isaa 142 tuqaa 3 meegaabaaytii jechuudha. Ammallee dureeshin yookaan daqiiqaan isaa daqiiqaa 6 fi sakandii 17 jechuudha. Viidiyoon daqiiqaa 6 kun meegaabaaytii 142 jechuudha. Haala kanaan viidiyoo san hubanne booda as keessaa baaneeti kallattiidhaan gara WhatsAppii seenna jechuudha. Egaa WhatsAppii seennee booda viidiyoo san nama barbaannetti ergina jechuudha. Guruppii ta'uu danda'a, nama dhuunfaa ta'uu danda'a, lakkoofsa lammaffaa keenya ta'uu danda'a. Bakka fedhe haa ta'u garuu viidiyoon sun nu biraa seendi yookaan raayitii godhee deebi'uu waan qabuuf bakka feetanitti ergitu jechuudha. Fakkeenyaaf amma ani guruppii kanattiin erga jechuudha. Akkuma amma jenne viidiyoon sun daqiiqaa 6 waan ta'eef viidiyoo daqiiqaa 6 bakka kana tuqnee erguu hin dandeenyu jechuudha. Viidiyoo waa'ee kana barsiisu yeroo darbe gadi dhiisin ture jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa 2 fi sakandii 50 olii erguudhaaf bakka kaameeraan jiru kana tuqneeti. Sanbooda haala kanaan viidiyoolee footoolee mobaayila keenya keessaa qabnu nu baasa jechuudha. As dabarsuun karaa bitaatti as oofuudha jechuudha. Viidiyoo erguu feenu san bira dhaqnaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammani viidiyoo kanaan erga yoon jedhe irratti tuqna jechuudha. Sanbooda mallattoo seendii tana tuqneeti ergina jechuudha. Egaa akkuma agartan amma viidiyoon kun seendii ta'utti yookaan ergamutti jira jechuudha. Akkuma jenne viidiyoon kun viidiyoo daqiiqaa 6 waan ta'eef xiqqoo nu tursiisuu ni mala. Sa'aatii keessan isin irratti hin fudhadhu. Yogguu inni ergamee xumurame walitti deebina jechuudha. Egaa akkuma agartan viidiyoon kun ergamee xumuramee jira jechuudha. Asitti raayitii nuuf godhee jira. Haala kanaan viidiyoon sun ergamuu isaa hubannee booda
WhatsApp keessaa ni baanaa jechuudha. WhatsApp keessaa baaneeti My Files kan jedhu keessa ni seena jechuudha. My Files keessa eefaa seenne booda Device Storage kan jedhu kan irratti ni tuqnaa. San booda fuula kanarra gadi deemuun folderii WhatsApp jedhu ni barbaannaa jechuudha. Haala kanaan kunoo asitti argama. Irratti ni tuqna jechuudha. WhatsApp irratti. San booda media kan jedhu kan irratti ni tuqna. Itti aansuun jalqaba irratti WhatsApp video kan jedhu kan ni tuqna. San booda dhuma irratti send kan jedhu ni jira jechuudha. Isa irratti ni tuqna jechuudha. Egaa as keessatti viidiyoolee WhatsApp hin ergine asitti kan argannu jechuudha. Viidiyoon kun fakkeenyaaf kan jalqaba irra jiru kun viidiyoo amma WhatsApp hin ergine jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba irratti viidiyoo kana yogguu cheekii goonu meegaabaaytii 142 ture jechuudha. Amma cheekii godhuudhaaf viidiyoo kana irratti sakandii 2 gadi ni qabna jechuudha. Ifa haala kanarraa itti tahee booda bakka tuqaa 3 tana ni tuqnaa. San booda dhuma irratti details kan jedhu kan ni tuqnaa. Itti aansuudhaan kun asitti saayiziin isaadha meegaabaaytii 37tti gadi hir'atee jira jechuudha. Kan jalqaba 142 ture gara 37tti gadi bu'ee jira jechuudha. Kana jechuun viidiyoo kana qofarraa gara meegaabaaytii 100 olii bakka qullaa yookaan moobaayilii keenya firii argatee jira jechuudha. Egaa haala kanaan viidiyoo WhatsAppidhaan erguudhaan saayizii isaanii gadi hir'isuu dandeenya jechuudha. Egaa amma viidiyoon kun My Files keessa kan jiru akkamitti gara gaalaariitti deebifannaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. As keessaa ni baanaa. Gaalaarii keenya ni banannaa. Ifa gaalaarii banannee booda viidiyoo san bira dhaqnaa jechuudha. Viidiyoo san bira dhaqneeti viidiyoo kana gaalaarii keessaa ni haqna jechuudha. Haqnee jirra jechuudha. Sababni isaa kunuuf viidiyoon gaalaarii keessaa kun meegaabaaytii 142 waan ta'eef jechuudha. Itti aansuudhaan WhatsApp ni seennaa. WhatsApp keessa viidiyoo ergine san ni haqnaa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo san irratti gadi qabneeti bakka diileetii tana ni tuqnaa. San booda wanti beekuu qabdan asirratti yoo mallattoon tuni haala kanaan raayitii taate delete media from phone jedha. Yoo haala kanaan raayitii taate diileetii tuqne viidiyoon kun moobaayila keenya keessaa guutumaan guututti waan haqamuuf raayitii tana asirraa balleessuu qabdu jechuudha. Haala kanaan raayitii irraa balleessitaniiti san booda delete jettuun jechuudha. Egaa amma viidiyoo san WhatsApp keessa gaalaarii keessa balleessinee jira jechuudha. Amma My Files keessa ni seennaa. San booda Device Storage keessa ni seennaa. Itti aansuun folderii WhatsApp jedhu bira ni dhaqnaa. Irratti ni tuqnaa. San booda media kan jedhu irratti tuqnaa. WhatsApp video kan jedhu irratti ni tuqnaa. Send kan jedhu irratti ni tuqnaa. San booda viidiyoo san jalqaba irratti arganna jechuudha. Gadi irratti qabnaa. Sakandii 2 qabneeti tuqaa 3 tana ni tuqnaa. San booda move kan jedhu kana irratti ni tuqnaa. Itti aansuudhaan asirratti filannoon keessan viidiyoo kana meemoorii irra godhachuu yoo feetan SD kaardidha. Device Storagein qafoo irratti yoo feetan jechuudha. Fakkeenyaaf amma meemoorii irratti waan hin fedheef SD kaardii irra godheetiin san booda fuuluma kana irratti akka naaf ta'u yoo feene nuuf ta'u yoo feene move here kan jedhu kana ni tuqna. Yoo folderii haarawaa uumuu fi feetan ammoo create folder kan jedhu kanaan uumtan jechuudha. Fakkeenyaaf amma ni fuuluma kana irratti waan hin fedheef move here jennaan jechuudha asitti. Egaa haala kanaan viidiyoon kun My Files keessaa gara gaalaariitti nuuf darbaa jira jechuudha. Amma haala kanaan ifa movie goone booda as keessaa baanetti gaalaarii keenya keessa ni seena jechuudha. Egaa gaalaarii keessa yogguu seene bakka SD card jedhu kana keessatti viidiyoo san ni arganna jechuudha. Fakkeenya viidiyoo kana maarkii yookaan raayitii itti gooneeti mee saayiziin isaa jijjiiramuu fi jijjiiramumaatu hubanna jechuudha. Ifa haala kana raayitii itti goone booda tuqaa 3 tana tuqneeti akkuma jalqabaa details kan jedhu kana tuqna. Kuno saayiziin isaa 36tti gadi bu'ee jira jechuudha. Inni kan silatti 37 ture jechuudha. Haala kanaan viidiyoo keenya saayizii isaadha gadi hir'isuu yookaan hanga inni moobaayila kana irratti qabatee ture san
baay'ee garaagarummaa guddaa ta'een gadi hir'ifne gaalaarima keenya keessatti deebifne haala gaariin itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Egaa fakkeenya amma isin agarsiise kanaan viidiyoolee keessan hunda isaanii saayizii isaanii moobaayila keessan irratti hangi isaan qabatanii turan gadi hir'iftanii moobaayilli keessan akka firii ta'u isinillee wanta barbaaddan akka daawunlood gootanii itti fayyadamtaniif baay'ee kan nama gargaarudha. Akka irraa fayyadamtanis abdiin qabaa. Baay'ee galatooma, nagahaan tura.